Ashama akka harka fuune akkam jirtu maatiin chaanaalii ambootech viidiyoon ani har'a isiniif qabadhee dhufe PC yookaan laptopii yeroo bittan wanta ilaaluu qabdan keessaa tokko baatiriidha. So isa akkamitti akka check gochuu dandeessan isinitti agarsiisa. Na hordofaa yeroo jalqabaaf gara chaanaalii koo kan dhuftan subscribe gochuun maatii chaanaalii kana akka taatan isin affeera. So jalqaba irratti maal gootu search baarii bira dhaquudhaan iddoo kana biratti CMD yookaan command prompt jettanii barreessitu jechuudha. So isa jalqaba irratti isin dhufu irratti right click gochuudhaan run as administrator jettanii irratti cuqaastu jechuudha. So erga kanatti isiniif fidee booda iddoo kana biratti maal jettanii barreessitu screen irratti isiniif barreessa jechuudha. Power cfg space / battery report jettanii barreessitu jechuudha. Battery report jettanii barreessitanii booda enter jettuun yeroo enter jettuun paazii tokko isiniif kenna jechuudha. Iddoo kana bira C jedhee iddoo jalqabu kaasee hanga HTML isa jedhu irratti control C gootu yookaan immoo copy gootu jechuudha. Copy gootanii erga qabattanii booda gara browser keessan bira dhaquudhaan search baarii iddoo linkiin itti barraa'u irratti paste gootu jechuudha yookaan immoo control V tuqxu jechuudha. Achiin enter jettuun jechuudha. Iddoo kana biratti internet isin hin barbaachisu. So enter jettuun jechuudha. So akkuma argitan battery report isiniif fideera jechuudha. So iddoo kana biratti amma wanti barbaachisaa saate iddoo kana bira jira jechuudha. Install batteries isa jedhu irratti jechuudha. Iddoo kana biratti akkuma argitan iddoo kana biratti maaltu jira design capacity isaa akkuma argitan iddoo kana biratti 32 oliidha jechuudha. So PC yookaan laptop yeroo bittan iddoo kana biratti design capacity isaa 40 oli yookaan 30 ta'uu qaba jechuudha. So mana 15 yookaan 20 dha taadhaan battery life sun baay'ee du'aadha jechuudha. So iddoo kana biratti akkuma argitan 32 oliidha jechuudha. Baay'ee gaariidha jechuudha. Biyaan sa'aatii 4 tura jechuudha. So isin garuu kan ilaaluu qabdan iddoo kana biratti sirriitti full charge capacity dha jechuudha. Akkuma argitan kan koo 28 gadi bu'eera jechuudha. Jalqaba irratti design capacity isaa 32 ture gara 28 gadi bu'eera jechuudha. Baay'ee gadi bu'aa jira jechuudha. So yeroo PC yookaan laptop bittan iddoo kana biratti sirriitti ilaaluu qabdu jechuudha. So ammam gadi bu'aa jira 20 yookaan 15 gadi bu'eera taanaan battery life sun baay'ee du'aadha jechuudha. So iddoo kana biratti 40 yookaan 50 ol yoo ta'e baay'ee gaariidha jechuudha. Sa'aatii 6 hanga sa'aatii 8 turuu ni danda'a jechuudha. So kana sirriitti check gochuu qabdu jechuudha. Full charge capacity isaa zaseemii ta'uu qaba jechuudha. Yeroo PC sun haaraadha taanaan wal fakkaataa ta'uu qaba jechuudha. Baay'ee wal caaluu qaba jechuudha. Baay'ee caaleera taanaan yeroo baay'ee kun hin jijjiiramu jechuudha. Isa kanatu jijjiirama. Amma fayyadamaa deemtan ani amma fakkeenya PC kana baay'ee fayyadameera waan ta'eef 28 gadi bu'eera jechuudha. Amma man fayyadamaa deemu gadi bu'aa deema jechuudha. Achiin battery life isaa du'aa deema jechuudha. So achiin ni bada jechuudha. So isa kana sirriitti check gochuu qabdu jechuudha. Yeroo PC yookaan laptop bittan 30 yookaan 40 yookaan 50 ol ta'e baay'ee gaariidha jechuudha. So akkuma 32 baay'ee gaariidha. Sa'aatii 4 ni tura jechuudha. So isin isa kana erga sirriitti ilaaltanii booda iddoo kana biratti ammam gadi bu'eera haaraadha moo itti used dha jechuudha. Isa check gochuu qabdu jechuudha. So iddoo kana biratti sirriitti isin kan ilaaluu qabda full charge capacity iddoo kana biratti sirriitti ilaaluu qabdu jechuudha. Isa kana jechuudha. So viidiyoon koo har'a akkasinitti tole abdiin qaba. Gaaffii yaada qabdan koomentii irratti naaf barreessuu dandeessu. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii koo kan dhuftan subscribe gochuun maatii chaanaalii kanaa akka taatan isin affeera. Viidiyoo biraatiin amma wal agarrutti nagaatti.